Gaabooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaa Waaqayyoo Waaqa jiraataa isin wajjin haa ta'u. Waaqayyo guddaadha. Sagantaa yeroo kanaatiif ammoo walumaan jalqabnee sagalee Waaqayyo waliin hirmaannaa. Waaqayyo amanamaadha. Gala dubbii Waaqayyo waliin hirmaanna. Waaqayyo guddaadha. Hundumtuu guyyaa qaba. Yeroo hundi sagalee Waaqayyo dhagaanis guyyaa qofa sababa ta'e biiroo qofa sababa ta'e biiroo Waaqayyo nu kennetti fayyadamne dubbii Waaqayyo waliin hirmaanna. Kanaaf gala affeerraan isin eeggodha. Gala jaalalli kiristoos yesuusin wajjin haa ta'u. Eebbifama. Waaqayyoof galanni guddaan ta'u Waaqayyo gaariidha. Har'aa dubbii Waaqayyoo kan waliin ilaallu Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 24 kaafne amma 26 ilaalla. Yeroo gabaabaa keessatti jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Warri galtan bagana gaana dhuftanii Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbi ayyaana Waaqayyoo kan abbaa filmaa afurii qulqulluu biraa hunda keenya duukaa haa ta'u eebbifama. Gara sagalichaatti nan deema. Sagalicha nan dubbisa akkasii jira dubbii Waaqayyoodha.
dhugumaan isinitti hima. Dubbii dhugumaan isinitti hima. Dubbii koo dhaga'ee isa ana ergettis kan amanu jireenya bara baraa qaba. Inni du'a keessaa gara jireenyaatti darbe malee gara firdii hin dhaqu. Dhugumaan isinitti hima. Yerichi warri du'anii sagalee ilma Waaqayyoo itti dhaga'anii dhufuuf jira. Ammayyuu dhufeera. Warri isaa dhaga'anii hin jiraatu. Abbaan ofiisaatiif burqaa jireenyaa akka ta'e akkasuma kanatti ilmi isaa immoo burqaa jireenyaa akka ta'uuf isaaniif kenneera jedha dubbii Waaqayyoodha. Dubbii kana Waaqayyoo akkanatti dubbatuutiif hin kadhan. Gooftaa galannisiif haa ta'u. Waaqarratti lafarratti ulfaadhu. Dubbiin kee dhugaadhaa. Dubbiin kees guddaadha. Ilmaan namaa keessatti iddoo olaanaa kan qabu, fayyinaaf jireenyatti kan nama fiduu danda'u humna dubbii kee keessa jirudha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin amma sekeendiif daqiiqaa kana keessa humni dubbii kee keessa jiru surraaf simboomu haa mul'atu. Anaaf obboloota kootti wanta dubbattu wanta nu barsiisu barbaadde karaa kee isa dhugaa ta'e jireenya isa ta'e sana keessumaan jaalala isa guddaa ati nuuf qabdu sana irra guddaa sagalee kana keessaan akka hubachuu dandeenyuuf maqaa Yesuus Kiristoosiin hunda keenya gargaara. Isa kana jibbee kana mormee lola garaagaraa kaasu immoo obboloota kootti lola kaasu akka isaan hin dhageenye kan godhu immoo humna du'aa ka'u Kiristoosiin warri qalbii namaa raabsan warri afurii namaa waliin fi gadi godhan humna du'aa ka'u Kiristoosiitiin. Qilleensa kanarra kan jiran lafa kana dachee kana jala kan jiran humna du'aa ka'u Kiristoosiin kan caccabanaa ta'an. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin gurguddaa addunyaa torbarra humna du'aa ka'u Kiristoosiin ardii torbarra kan caccabanaa ta'an. Humni Waaqayyoo surraa Waaqayyoo argama humna Waaqayyoo sikeendiif deeqaana keessa anaatii fi obboloota koo anaatii fi kiristaanota hundumaa adeemsifachiisu waan ta'e jettee haa ta'u galanni fulfinni immoo siif haa ta'u maqaa Yesuusiitiin ameen. Waaqayyo gaariidha. Dubbiin Waaqayyoodhaa akkuma dubbatu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhugumaan isinitti himaa jedhe. Dubbii koo dhagee dubbiin Waaqayyoodhaa dhaga'uudhaa erga dhagaan booda maal namaaf kennaa jireenya namaaf laata jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dubbii hedduutu jira biyya lafaa kana keessatti namni dubbii garaagaraa dhaga'uu danda'a. Dubbii garaagaraas immoo dubbatamuu danda'a. Garuu kan akka dubbii Waaqayyoodhaa kan immoo dubbii Waaqayyoodhaa ilmaan namaaf ga'u hin jiru. Kiristaanotaaf kan ta'us hin jiru jechuudha. Kitaayitii afuuraa kiristaanotaatiif dubbii Waaqayyoo malee kan mijatuuf hin jiru jechuudha. Egaa afurri namaas kitaayitii qaba jechuudhaaf jechaadha. Galanni Waaqayyooti faa ta'u. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhee dhugumaan isinitti himaa jedhe. Dubbii koo dhagee isa ana ergettis kan amanu inni du'a jalaati gara jireenyaa dhufe malee inni du'a jalaa ba'eera. Firdii jalaa ba'eera. Firdii hin fardamu. Firdii jalaa ba'eera jedhee dubbata jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma ofiisaaf dubbate maal jedhee ani karaadhaa jedheen dhugaadhas jedhe. Anaan malee jireenyi hin jiru jedhee dubbata jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Maanni inni kana dubbatuu fi miishinii isaa dubbata jechuudha. Wanta dhufeef jireenyi inni dhufeef yookaan immoo ilmaan namaa fi Waaqayyo gidduutti jireenya horuudhaaf yookaan jireenya namoota gidduu namaaf gidduu Waaqayyootti jireenya isa du'ee ture sana isa baddee ture lammaffaa kaasuudhaaf ilmi Waaqayyo maal gochuu ture. Foon uffatee nama ta'ee dhufuutu irra ture jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhuguma dhugumaan isiniin jedha. Yesuus Kiristoos gaafa hundumaa gaafa dubbatu dhugaadhaa ofiisaafis dhugumaan isiniin jedhas yeroo dubbatus. Ofiisaafis dhugaa dhugumaan isiniin jedhas jedha jechuudha. Maaliifii dhaloonni qalbiin dhalootaadhaa oliitii fi gadi jira jechuudha. Asiitii fi achi jira jechuudha. Kanaaf gooftaan Yesuus maal godhaa? Waa'ee dhugaa ta'uusaa, waa'ee karaa ta'uusaa dabalee ilmaan namaatti himuu jaallateeti jechuudha. Inni dubbii Waaqayyoo dhagee jireenyaaf akka jiru yookaan immoo jiraachuutiif akka jiru dubbate jechuudha. Dubbiin Waaqayyoodhaa
jireenya nama keessatti horuuf humna of keessaa qaba. Itti dabalata lakkoofsa 25 irraas itti dabalee maal jedhee dhugumaan isinitti hima jedhe. Yerichi warri du'anii sagalee ilmaa waaqayyoo itti dhaga'anii dhufuuf jiraa jedhe. Ammumayyuu dhufeera jedhe. Dhufuuf jiraa dhirbateeti ammumayyuu dhufeera. Sagaleen ilma namaa. Sagalee ilma waaqayyo. Yesuus kiristoos maa inni sagalee itti dabarse gaafa dura dhufe jechuudha. Gaafuma jalqaba lallabaa jalqabe. Jalqaba lallabasaa yeroo lixa lallabasaati maal jedhee mootummaan waaqayyoo dhiyaateera qalbii keessaa diddiirradha jedhee dubbate. Waa'ee qalbii diddiirannaa waa'ee karaa qulqulleessuu yoo laalle Yohaannis cuuphaanii waa'ee gooftaa Yesuus kiristoos yeroo ibse maal jedhee lafa onaa keessaa sagalee iyyuu tokkotu dhagaye ilmi namaa jechuudha. Sagalee takkaa dhagaan hin beekne. Sagalee akkasii namni dhagaye hin beeku. Sagalee lafa onaa keessaa iyyu. Gooftichaaf karaa tolcha inni wal caccaalaan walaa qixxaatu jedha ture lafa onaa keessa jechuudha. Maaliif lafa onaa keessa dhaabbatee maaliifiyya Yohaannis? Maaltu lafa onaatti geesse Yohaannis? Maal barbaacha dhaqe lafa onaa? Mootota bira dhaqee iddoo tokko naa kennaa, marcuma tokko naa kennaa, kutaa tokko naa kennaa, achi taa'ee mootummaa waaqayyoon labsaa namoonni akka isaan gara qajeelummaa waaqayyootti dhufan wangeela akka dhaga'aniifan labsaa jedhee dhagee warra taayitaa qaban warra biyya bitan bira dhaqee gaafatu maaltu lafa onaatti isa geesse? Namni jireenyi namaayyuu ofiisaafiyyuu jechuudha. Waaqayyo keessaa beera taanaan waaqayyo wajjin hin jiru taanaan namumtu jireenyumti namaayyuu eessa jirachuudha? Lafa onaa keessa jira. Lafa onaa jechuun waan tokko kan hin jirre jechuudha. Gammoojjii, dogba, dommi jenna. Kanaaf namni waaqayyoo Yohaannis keessa dhaqee gara lafa onaatti gadi bu'ee achi keessatti nyaati isaallee nyaati isa namni nyaatu wajjiniin walitti dhufaa ture jechuudha. Wanta moggaa damma moggaa nyaachaa ture. Uffannaan isaa kan biraa ture. Kan inni dubbatu garuu kan maal jedhu ture waaqayyoof karaa tolchaa sababni isaa ilmi waaqayyoo isa duubaan Iyyasuus kiristoos dhufa akka jirutti waa'ee isaa dubbatan jechuudha. Inni na booda jiru anarra caala jedhe jechuudha kan dhufee immoo. Gaafa namni waa'ee isaa dinqisiifachuu jalqabutti lakki jedhee inni na booda jiru anarra caala. Maaliif dubbiin dubbatame tureera. Hin dhalata jedhamee dubbatamee ture jechuudha. Inni dhalate sun hin dhalachuuf jiru sun ana miti jechuusaati Yohaannis kan inni ibsaa jiru. Ganaana booda jira, an karaa tolchaan jira, walqixxeessaan jira, karaan qulqulleessaa jira jechuudha. Waaqayyoo fi namni gargar fuudhamee ture sababa ta'ee fi namaa fi waaqayyoo gidduu gaaffii guddaatu jira jechuudha. Baay'ee gargar fagaatee jira jechuudha. Kanaafuu dhufa kiristoos dura iyyuu Yohaannis cuuphaa dhufu dura bu'uu ture jira jechuudha. Yohaannis cuuphaan dura dhufe waa'ee dhufa ilma namaadha, waa'ee ilmi namaa dhufaa jiru, waa'ee walichi dhufaa jiru dubbachuu qaba jechuudha. Ibsuu qaba jechuudha. Saba kana gurra buusuu qaba jechuudha. Maal goonu jedhanii namoonni isa gaafatan yeroo sana keessa jechuudha. Maal goonu? Qalbii keessaan diddiirra dhaatti hin jedhee. Hojii isaa sa'amaa baruu jalqabee namni of ilaaluu jalqabee namni jechuudha. Jireenya of ilaaluu jalqabuuti maal keessa ka'a jechuudha. Ilmaan namaa keessatti facaase jechuudha Yohaannis cuuphaan duratti jechuudha. Kanaaf ilmi namaa kun isa salphaa miti jechuudha. Yesuus kiristoos kun ilmi waaqayyoo kun jechuudha. Inni namaaf kenname kun jechuudha. Kanaaf Yohaannis qalbii keessa diddiirradha irratti dubbatu. Isaanoo ilmaa namootaati. Garaan isaanii jallaadha. Jireenyi isaanii hamaadha. Ilmaan marrataa irratti dubbatu ture. Maan namaa iyyuu ittiin hin jenne isin ilmaan marrata hojiin isaanii summaadha dubbiin isaanii summaadha garuu immoo achi keessa kan jiran barsiisonni seeraallee jiru warri seera eeganis jiru jechuudha warri faarisootaa jiru jechuudha cuuphaan laga Yordaanositti gaggeeffame keessatti sagantaan achitti godhame keessatti
baay'ee wanta guddaa nama dinqisiisu keessaa lagicha sanatti namni hin cuubamne hin jiru. Namni foon uffatee barbaachisaa sana ilmi Waaqayyoo yommuu dhufee achitti cuubamu argina. Iddoon suni akka Yohaannis lallabetti namni achitti cuubamu irra jiraatu nama cuubamaa. Qalbii isaa diddiirrachuun akka jiraatu nama cuubamaa ilma namaati jechuudha. Ilmi Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoos mataan isaa dhufee ituun achitti cuubamaa jiruutti argina. Inni anaan booda dhufuun caala jedhee sababa dubbatee turee fi isaan dhufee immoo cuubamuu gaafa gaafate illee gaaffii illee gaafa dhiyeesse illee Yohaannis illee yeroo muraasaaf qorkee ture didee ture jechuudha mormee ture. Sababni isaa Kiristoos inni irra caala erga jedhee Yohaannis hin cuubutu irra jira malee Yohaannis hin cuubamuu hin qabu jechuudha akka dubbatamaa jirutti. Garuu ilmi namaadhaa ilmi Waaqayyoodhaa dhufee maal gochuu qabachuudhaa namoota wajjiniini hariiroosuma wanta namni godhe wal fakkaachuu warri cubbamoonni lafa isaatti cubbaman keessa laga biraatti cubbame miti. Yordaanosuma warri sila itti cubbamaa turan warri cubbamoonni dhufanii itti cubbamaa turan namoonni qalbii itti diddirrataa turan itti dhufee Yesuus cubbame. Namni foon uffatee lafa kanarra jiraatu cubbamuutu irra jiraata. Yesuus Kiristoos nama wanta ta'eef namummaa isaatiif jechuudha. Akka namummaa isaatiif kan inni dhufee cubbame jechuudha. Akka nama ta'etti jechuudha. Nama sababa ta'e. Yesuus Kiristoos maaltu nama ta'uu sarara fide? Maal nama ta'uu isa barbaachise? Nama ta'ee lafa kanarra taa'ee nama wajjin deddeebi'ee nama fayyisuutu Waaqayyo bukkeedhaatii ajaja akkasii murteeffatee dhufe jechuudha. Kana duwwaa miti gaafa Yesuus Kiristoos cuubame illee abbaa Waaqarraa dhugaasaa bahee ture jechuudha. Isaan itti gammadu isa kana isa dhaga'a jedhee jechuudha. Yohaannis kanarra caalu dhufaa jira jedhe abbaan immoo Waaqarraa akkana jedhee dubbitti dabale jechuudha. Innan itti gammadu inni lubbuun koo itti gammadu isa kanaadha ilma koo isa kana dhagaa jedhe. Gaafuma Yesuus Kiristoos cuubame bifa gogeedhaan afurri qulqulluun of irra qubate. Afurri qulqulluun namootaa fi Waaqayyoo gidduutti araara milikkita araaraati. Mallattoo araaraati. Araarri dhufeera jechuudha. Homaa rakkinni hin jiru. Afurri qulqulluun kiristaana tokko keessatti afurri qulqulluun waddaa kiristaana tokko keessa jiraachuun har'allee ammallee hin barbaachisa jechuudha. Isatu sochoosuu danda'a jechuudha. Namoonni hedduun afurri qulqulluu gaqqabanii ukkaamsaniiti ofiif socho'uu barbaadu. Ofiif deddeebi'uu barbaadu. Akkas ka sakkasii immoo fakkeenyi isaa akka nuuf gatii hin baafne akka nu waa'ee bu'aa nuuf hin qabne warra fariisotaa bira deemnee arguu hin dandeenye. Warri fariisotaa yeroo hundaa maal gochaa turanii seera gaggeessuu duwwaa hojii afurii qulqulluu wanta afurii qulqulluun hojjetu mormaa turan barma ergamootaa keessatti jechuudha. Yommuu isaan afurii qulqulluun guutama machaa uffatte jedhanii turan jechuudha. Inni macha andaadii wayinii dhugan jedhan beektas fayyina. Beektas ammoo ganaa sa'aatii sadiidha. Namni dhugaadha kan sa'aatii sadiitti dhugaatii isaa ganamarra barraa ka'een dhuguu kan waa nyaatee ciree isaa nyaatee gara magaalaatti achi bahee gara gandaatti achi deebi'ee waa dhugaatii isaa fudhachuu danda'a. Akkuma bara keenyaa keessatti jechuudha namoonni irra warraa ka'an dhugaatii fudhatan ka'a. Kan fudhatan jiraachuu danda'u hin beeknu isaa garuu Phexros isa jedhee dubbataan jira. Sa'aatii sadii amma ganaa hidhee daadhii wayinii miti hidhee isa raajicha UL'n dubbatame isa sanatu ta'aa jira jedhetti dubbate jechuudha. Namni wanta jireenya keessa jiraatu jireenya waa'ee hin baafne tokko jireenya diilallaa tokko jireenya Waaqayyo hojii waliin beekne tokko yoo addaaftii godhe isaa wajjin walii galee wal ta'ee jiraate wanti tokko yommuu dhufu sattaaraa ta'a. Uumaa mataa'ee maqaatti kenna. Jireenya kiristaanummaa keessatti guyyaa guyyaatti wanta haaraa ta'utu irra jiraata. Eewwanni waan haaraa gochuu danda'u. Dhuftaan keenya Yesuus Kiristoos dhaamsa dhaame bartootatti. Isa siniif fayyaa. Afurii qulqulluun aan dandeema inni isin gaafa dhufu gara dhugaa hundatti isin gaggeessa. Waan amma isinitti dubbadde mataasaa iyyuu isin yaadachiisa jechaa ture jechuudha. Isa sanatu gaafa guyyaa shantammaffaa dhufee barbaadaaf jechaadha. Garuu warra kan irratti dubbataa jirru dhugumaan obboloota koo kan irratti dubbachuu barbaade burqaa jireenyaa ilmi Waaqayyoodhaa burqaa jireenyaa ta'uusaa. Ilmi namaadhaa namni tokko sagalee Waaqayyoo yoo dhaga'ee du'a keessaatii gara jireenyaatti darba jedhee gooftaan Yesuus itti dubbata jechuudha sagalee kana. Kana duwwaa immoo miti. Waaqayyo abbaan illee burqaa jireenyaa akka ta'e ilma isaas burqaa jireenyaa godhee isiniif kenneeraatii fudhadhaa jedhee dubbata jechuudha.
ilmi isaa sun dheeuudhaan jechaa jira, ofuma isaan jechaa jira jiru gooftaa Yesuus. Waaqayyo ofiisaa fi burqaa jireenyaati. Yesuus Kiristoosis ofiisaa fi burqaa jireenyaati. Isa fudhadha jedha jechuudha. Harree yookaan burqaa jireenyaa kana fudhachaa jiru. Yookiin immoo burqaa jireenyaa kana Yesuus Kiristoosiin fudhatanii eeyyuu kana ari'ataman uffaa jiru. Dhiibbaan uffaa kan jiru, jibban uffaa kan jiru. Maaliif gooftaa Yesuus akkas jedhe? Anaaf jettanii namoota duratti jibban ture. Asirree bu'eedhaan warra biyya bitan duratti iyyuu dabarsanii isin kennu jedhe. Mana qulqullummaa keessatti hin reebamtu. Mana qulqullummaa keessatti yeroo reebamta gabaattanii reebamtu immoo miti. Dhugaa dubbattanii reebamtu. Har'a gaa ulee eegina. Namni haala adda garaa irraa reebamuu danda'a. Jecha gara garaa ittiin itti kennuudhaan. Dubbii wanta isin dubbattan sana micciruudhaan. Baay'een kiristaanota bara kana keessa hafuurri isaa reebamaadha. Kanaaf caccabaasatu yaa'a. Eeyyuutu caccabse obboleessa isaas bukkee jiru caccabse. Nama gara biraadhaan seenaa. Wanbadee alarraan seenaa. Isuma mana kee jiru dubbicha beekutu oluma gahee caccabsa. Caccabaasatu okkolaasatu yaa'a jechuudha baay'een isaa. Kanaaf dhugaa dubbachuu dadhabeeti afaan isaa walitti qabatee taa'a jechuudha. Fakkeenyaa fi Elizaabeet maal goote gaafa tokko gaafa Iliyaas dubbatu dhugaa dubbatu warra raajota ishee sanaatiif jettee falmitee maal goote qo'atteetu itti kakattee jechuudha. Amman si ajjeessatte akkuma raajota wajjeeftaan sin ajjeessatte itti kakattee jechuudha. Dhokatee dhaqeeti iddoo tokkotti dhokatee taa'a jechuudha. Kosorruu jala dhaqee dhokatee taa'a jechuudha. Iddoo namni biroo dhagee argee fuudhee ajjeessuu hin dandeenye dhaqee dhokate jechuudha Iliyaas. Hin baqate jechuudha. Iddoo tokko dhaqee marmee dhokatee taa'a jechuudha. Laamee kiristaanni dhugaa dubbachuu dhiisee marmee teenyaani dubbiin gadeedha. Isheenoo falma ishee, isheenoo sodaachisa ishee ittumaa jira. Amma dhumaatti dhugaa dubbachuun ittuma fufa kan dhugaan falmu kan dhugaan mormu immoo ittuma fufa jechuudha. Iliyaas waan tokko dubbate iddoo sanatti. Dhokatee taa'aa jira garuu maal jedhee bakka abboota kurran caaluutii ana fudhachuu jalqabee jiraatan. Waan guddaa isin dinqisiisu tokko jira. Kan akka Iliyaas kan Ba'aaliidhaaf warra raajota Ba'aal sana warra dogoggorsee waan Waaqayyoof dhiisee waan biraatti sagachiise sanaaf kan saganne 17 qusatamanii jiru. 17 Waaqayyo kiisii isaa keessaa qaba. Fayyaa nagaa lafan dhiitina. Dhugaan isinitti maayira. Waaqayyo bara sana yoo 17 qabaate bara kana immoo bara kiristoos dhufee dhiiga isaan nama dhiqe immoo meeqa akka inni qabu lakkooftee bira gahuu hin dandeessu bira gahuu hin danda'u. Anuma jiraa namni kan biraan hin jiru hin jedhina. Inni guddaan irra guddaan kan Waaqayyo qabu beekuudhaa fi attamittiin hubanna. Qabeenyaa Waaqayyoo bukkee keenyaati caccabsina. Qabeenyaa Waaqayyoo akka inni dubbannee fi oliin ka'in asin gahin jenneetoo daangaa goona. Fiigee dhufee na bira ga'aa. Fiigee dhufee na bira darba jettee kan ciqileedhaan nama rukuttu dhaabi. Yesuus Kiristoos ergamoota warra 72 lama lamaan ergee ture. Maal akka godhaniif jedhee akka isaan naqanii namatti wangeela lallabaniif jedhee akka isaan naqanii dhukkubsattoota fayyadaniif jedhee akka isaan naqanii humna seexanaa aangoo seexanaa namoota keessaa baasaniif jedhee. Har'a qabeenyaan harka keenya keessa jiru dubbiin Waaqayyoodhaa daddaraaruus, biqiluus, guddachuus, ol ga'uus maaliif dhabe laata? Maafree isa bitara keenyaaf isa mirga keenyaan jiru ciqilee irraa kunneetu lafatti gatteessina sababa ta'e. Kun hundumtuu ta'e jechuudha. Burqaa jireenyaa isa ta'e Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo dubbii godha kaasa jira. Dubbii isaa kana dhaloota dhageessisuutu sirraa eegamaa narraa eegama. Karaa si danda'ames karaa siin danda'amnes dabarsuu qabda dubbii Waaqayyoo. Foormulaa siin barbaachisu dubbii Waaqayyoo dubbachuudhaaf iddoo geessutti iddoo dhaabbattu dubbii Waaqayyoo dabarsuu hin dandeessa. Atumti mataan kee Kiristoos duugaa bu'uu keetiin wantoota addaa garaa irraati of qusachuun dubbii Waaqayyoo dabarsaa jirta. Iddoo jalloonni jiran keessa iddoo amoonni jiran keessa teessee Waaqayyoof jiraachuu hin dandeessa. Malee boolla qotattee itti galta miti.
kiristaani boolla qotateetti galatu hin ta'ini, kiristaani dhaqacaa akkatti galatu hin ta'ini, dubbii waaqayyoo keessa fura waaqayyoo keessa jiraachuutu sarara jira. Akka dubbii waaqayyoo dubbate. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkanatti dubbatee jira. Biyya lafaa keessa baasin jedhu jedhe. Eegenne. Isin hiriyatoon ergamootaan. Dhugumaan isin itti himate immoo. Ituu isin mandaroota Israa'el waliin hin gahin ilmi namaa deebi'eeffadhe. Ituu isin hiriyatanii, ituu isin jibbanii, iddoo isin gadhiisuuf ituu achi isin hiriyanii as hiriyaniiti ilmi waaqayyoo hin dhageeggattu ulfinaan deebi'ee dhufa. Isaa wajjin jireenya bara baraa galta. Isaa wajjin jireenya bara baraa galta. Irra guddaa dubbii waaqayyoo nu hiriyatu miti dubbii waaqayyoo qabannee baqanna. Achitti nu hiriyatu miti dubbii waaqayyoo qabannee baqanna. Dubbii waaqayyoo lafa hin kaa'in hiriyanni waan jiru jettee jechaadha. Ay akkuma namni kan biraan jiran anaan maaltu adda na godhe siin adda si godha malee dubbii waaqayyoota adda si godha abboo dubbii waaqayyoota kan adda nama godhu maaliif adda hin taatu dubbii waaqayyoo akka adda godhuutii fi nutti lallabamee jira. Afurri qulqulluun dubbii waaqayyoo dachee kanarratti uummatatti maaliif raabsas hin beektu akka isin isaaf adda taataniif jedheeti akka isin isaaf adda baataniif jedheeti. Dhageessuu waa hin ta'inaa gootuu dubbichaa ta'aa jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Namoonni amma gootuu dubbichaa ta'uurraa of qusatan maaliif jennaan lolatutti baay'ate. Maaliif jennaan daddarbannoota baay'ate. Daddarbannaan eessaa ka'e isiniin jedhes lasiitti keessumaa ka'e mana keessa. Mana keessaa wal darbatu. Mana keessaa eessatti baqatu jarri. Namnoo si laalaa gara manaatti baqata. Isa mana keessaa si daddarbatu eessatti baqatta. Jira iddoon tokko fannoo Kiristoos jedha. Namni mana namni fiizikaaliidhaan jechuudha qaamumaan namitti sassaabamu keessaa fakkeenyaaf namni iddoo tokkotti argamee waltajjii tokko waa'ee dubbii waaqayyootti dubbachuu dandeessu tokko irratti sassaabamuu hin danda'a. Garuu wanti guddaa isin dinqisiifachiisu tokko ni jira. Fannoo Kiristoos jala namni baay'ee yoo walitti qabame namni wal dhiibu hin jiru fannoo jala. Namma iddoo namni itti wal dhiibu amma fannoo jala miti. Fannoo jalli dhiphaa miti. Fannoo jalloo bal'aadha. Kutaan mana fannoo jalaa baay'ee qaba. Kutaa isa tokkootti baqachuu dandeessu. Amma namni garuu fannoo mataasaa tolfatee ittiin. Fannoo tolfatee as kaa'ee fannoo Kiristoositti fakkeessee artifishaalii jechuudha. Fannoo Kiristoos immoo rootti ilaaltu. Hallisaa. Keessisaa garuu wayee namaa qaba. Keessisaa garuu foolii namaa qaba. Jireenya bara baraatu hin ta'in badiisa keessa jira. Hammeenya keessa jira. Warri akka Awuloos fa'a ilma afuuraa qabu Ximotewosiin fa'a jechuudha. Wanta Awuloos irraa barate qaba. Namni tokko biyya lafaa kanarratti ilma afuuraa qaba. Amala kee, yaada kee, wanta ati Kiristoos irraa fudhattee dabarsituu sirraa fudhachuu danda'a. Sirraa hubachuu danda'a jechuudha. Wanta gaarii immoo namni gatu hin jiru. Har'aa malee borru. Wanti gaariin itti bofuba wanta fakkeenyaaf wanti hamaan wanti gaariin jira. Wanti hamaan fakkeenyaaf har'aa yoo argite wanta hamaa waaqayyo bishaan itti naqee guddisaan deema sababa ta'eef badaa deema. Wanti gaariin garuu lalisaa deema dabalaa deema. Dhalootaati gara dhalootaatti tarkanfachaa deema. Lakki waan hamaan darbaa jira naan jettata yoo. Isa darbu sana waaqayyo iddoo tokkotti gosee isa hambisa garuu dhugaan amma dhumaatti hunuma deema. Wanti gaariin amma dhumaatti adeema. Sababni isaa waaqayyootu gaaddisa. Sababni isaa waaqayyootu geggeessa. Dhugaaf gaarii wanta ta'e jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wanta inni dubbate abbaan akkuma burqaa dhugaa ta'ee ilmis immoo burqaa dhugaa burqaa jireenyaa godhee isiniif kenneera. Isa fudhadhaa jedhe. Har'a nuyi har'a maal fudhannaa burqaa jireenyaa isa ta'e Yesuus Kiristoosiin burqaa isa dhugaa ta'e kana fudhachuu qaamna jechuudha. Warri Yesuus kanaa ijoolleen agarreega. Amma of ilaaluu jalqabda. Yesuus Kiristoos burqaa jireenyaati. Meeseejii Kiristoos dabarsuudhaaf gara biyya lafaa kana dhufe maa inni beektu isin burqaa jireenyaa dhugaa ta'uusaati. Badiisa keessaa si baasuu na baasuu dhufe. Irra deebine itti yaaduu qabna. Keessa deebine ilaaluu qabna. Informeeshiniidhaan sammuu keessan olii kitti fidan godina. Dhugaa waaqayyoo dubbii waaqayyoo wajjin wal argaati waliin haasa'a. Inni isinitti dubbata afaan qaba. Atamittiin dubbii waaqayyoo argan laata jetta laata. Waan intarneetii irra waan baay'ee caannattee jirta miti. Baayibiliin caannattu. Dubbifadhu. Isa abboo jireenya.
Internet irra wanta baay'ee seexan isa mukeetti naqabiti. Wanta baay'eetu lola'a. Ilmaan namaa sammuu namaa balleessuudhaaf jedhee seexanii waan baay'ee internet irra facaasa. Kanaaf dubbii waaqayyo keessa buufadhu jireenya argatta. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namni dubbicha dhagaye ittiin fardamu firdii irraa hafa jedhe. Bi waaqayyo dhageenya namni firdii jalaa ba'a. Anuu nan sodaadhaa firdii irratti fardamu jira firdii waaqayyo itti kasoo sodaachaa yeroo jiraate dubbii waaqayyo dhaga'uudhaan firdii jalaa ba'uu dandeessa. Warri du'an erga dubbii waaqayyo dhagaa namu wayyuu yeroo isaan dhagaan dhufeera gooftaa Yesuus jedhee dubbate. Egaa ati inni jirtu fooniif lubbuu wal keessa jirtu kuni amma fooniif lubbuudhaan walma keessa jirtu mee amma dubbii waaqayyo dhagaarta. Baay'ee guddisee kan sirribu anaaf siitii fi foon lubbuun keenya hanga wal keessa jirutti dubbii waaqayyo dhageenye kiristoos Yesuus itti amanuuni nuuf kennamee jira. Carraa akkasiidha of dabarsuu hin qabne of hin dabarsiin. Namoonni carraatu nagayedhaniiti lootarii ta'uu danda'a waan addaa garaa itti fiigu walii gammadu baga gammadde waliin jedhu. Yesuus kiristoosiin nama fudhate baga gammadde jedhe. Yesuus kiristoosiin argatte immoo namni baga gammadde siin jechuu dhiisee kanawwan balleessiti siin jennaa inni ilmaan seexanaa bukkeetii dubbii isaa fudhatee sitti dubbate malee dubbii sirrii miti. Gaaf tokko karaa deemaa jirraa waldaarraa baanee deemna jechuun gara manaatti adeemaatu jirruuti waldaarraa galla mucaa tokko itti dhufeeti mucaan tokko akkasitti boleettii tokkoon jechuudha. Baqqaan baddeen baddeetti hin jedhe jira jettee maal goote erga gara pheenxee kanaa dhatteeti baqqaa jireenyi kee badeeratti hin jedhe jireenyi mucaa sanaa immoo hin banneem. Baay'ee na dhibe jechuudha maal goote baqqaa baddeetta yeroo mucatti wal deebisee gara deebisee waa tokko hin banneem mucaan jireenya keessa jirti hin badde baqqaa jireenyi kee badeeratti hin jedhe. Namni Yesuus kiristoosiin erga argatte baddeetta siin jedhe jiraate inni dubbii sirrii miti. Inni dubbii waaqayyo biraa fudhatee sitti hin dubbanne jechuudha. Isa bineensicha sana seexana sanatu itti maayee bahii isatti dubbachuu danda'a jechuudha. Kanaaf sodaattee karaa kee dhugaa isa waaqayyoon qabatte irraa hin galagalin. Isheen akkasitti falmattee yoo dhabboleettis lakkii anoo jireenya karaa dhugaan qaba argadhe malee hin banne jettee itti dubbatte jechuudha. Baay'ee na gammachiisa. Yoo isheen akkasitti. Yeroo jireenyaa badiisaatti dhufte namni namaan jechuu danda'a yeroo gara kiristoos dhufte. Dhugaadhaan waan saalaa amma mee waan tokko jira namoonni akkasii amantii hin jijjiirra dhuwee dubbiin isaa garuu gaafa hiinnee ilaallu diddiriirsine amantii jijjiirrachuu itoo hin taane karaa badiisaa keessaa gara karaa dhugaatti deebi'udha. Dhuguma karaa jijjiirrachuu dhuwaansa amantii itoo hin ta'in maal horatee tasi karaa badiisaa keessa isa turre sanatti gara karaa jireenyaatti dhufne jechuudha. Isuma dhugumaadha jechuudha karaa jijjiirranne amantii ciibne isa gara karaatti tuyi deebine gaariidha. Karaa sirrii hin taanerra deemaa turreeti gara karaa sirriitti deebine jechuudha. Kanaafi inni karaa sirrii hin taanerra akka deemnu barbaadu seexantichi hin jaallatu. Kanaafi kompileenii nu godhafuma fayyaa nagaa. Kompileenii seexanaallee dhaga'uu hin dandeenyu. Yoo dhageenye yoo bishaan itti nannee bira dabarra. Sababni isaa isa bukkeeti wanta gaariin tokko illee ni eegamu. Nama baay'ee chaalenjii godha sababa ta'eef jecha. Chaalenjii seexanni waan addaa garaa isaanii itti dubbatu guftaa isaanii chaalenjii godheessa waan akkanaa. Iddootti hin kennina. Yoo ilma waaqayyoo taate sirriidha ilma waaqayyooti. Garuu maaltu hin jirbeettus akka hamilee rukutuutiin jechichi inni immoo ilma waaqayyooti. Sirriidha ilma waaqayyooti namoonni isa meehuu nakoo jedhee waan seexanii jedhee inni gaggeeffamee waan tokko illee achitti hin goona. Kanaafi dhuguma mucaa waaqayyooti nama waaqayyooti dheemmatti siin jechuu danda'u eeyyee nama waaqayyooti jedheen waan na tokko. Waan seexanii kompileenii godheef jettee asii fi achii hin jedhin olii fi gadi hin jedhin karaati irra jirtu sirreedha. Maalii fi burqaan jireenyaa Iyyasuus Kiristoos jechuudha. Jireenya Kiristoosiin argachuun jireenyaa argachuudha. Maalii fi yerichi warri du'anii sagalee ilma waaqayyoo itti dhaga'an dhufuuf jira dheeti ammuma iyyuu dhufeera dhe gooftaa Iyyasuus. Egaa warri du'an erga dhaga'ani ati inni lubbuu funnal keessa jirtu dubbii waaqayyoo dhagee. Kiristoos jireenya. Waaqayyoo galanni guddaan haa ta'u. Har'aa asumarratti yeroo kana dubbii waaqayyoo yeroo kana nuu kennee
asumarratti dhaabe guyyaa biraan gahu lagarrattillee nagaadhaan jiraadha. Waaqayyo sin haa eebbisu. Waaqayyo ilma isaa burqaa jireenyaa godhee nuu kenne jira. Isa qabadha, isatti maxxana, isatti jiraadha. Dhugaadha. Iyyasuus Kiristoos burqaa jireenyaati. Abbaan burqaa jireenyaati. Iyyasuus burqaa jireenyaati. Kanaafi dubbii waaqayyo kan mirkaneessutti dubbiin kun dhugaadha malee soba miti. Eebbifama. Waaqayyoof galanni guddaa ta'u jiraadhaa dubbiin kun eebbaaf nuuf ta'u eebbaafis ni ta'u.